Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kam jirtu daawwattootaaf hordoftoota S miidiyaawwan har'as akkuma beekamu odeeffannoo tokkoon deebi'ee dhufeera. Chaayinaalii kanaaf haaraa warri taatan baga nagaan dhuftanii sabaskiraayibii laayikii gootanii maatii ta'uu hin dagatina. Mana isin ilaalaa jirtan kun egaa mana kutaa sadiidha kan ijaarame. Kutaan isaa kana fakkaata. Manni isaa mukarraan ijaarame, lafti isaa garuu liishoon galeeraa fi dhagaan kaabameera. Bal'inni lafa isaa kaaree 250. Barriin galeeraa fi haala bareedaadhaan mana dhoqqee yookiin mana mukaallee haa ta'u malee haala bareedaan ijaarame. Manni isaa kana fakkaata. Bal'inni kaaree isaa kaaree 250, qarshiin isaa 600,000. Mana kana bitachuu warri barbaaddan bitataa sirrii yoo taatan 09 00 0 83 6 10 karaa toora waatsaappii qofaadhaan na argattu. Toora waatsaappii qofaadhaan na argattu. Manni kun egaa akkuma fuuldura keessanitti ilaalame ijaaramee dhumeera. Seera qabeessa seera qabeessa ta'e garuu kaartaan hin baanee fi giriin kaardii qaba. Giriin kaardii kan jedhamu kuni, giriin kaardiin kun yeroo dhiyoo dhufe mootummaan namoota qote bulaa ta'an yookiin naannoo magaalaa jiraatan, namoota qote bulaa ta'e naannoo magaalaa jiraatanii fi qabee lafi yookiin qabeenya isaan lafa qaban, mana isaan qabanii kan isaanii ta'u edda mirkaneesse booda eenyummaa abbaa qabeenyaa ta'uu isaanii kan mirkaneessu giriin kaardii laataaf. Sanaa fi giriin kaardii kana qabaannaan seera qabeessa jechaadha. Kaartaallee itti fudhachuu hin danda'ama. Gatii kanaa fi bituuf waan sodaattan hin jirtu. Kaartaa yoo hin qabaanne illee kaartaan gara fuulduraatti itti ba'a jechaadha. Gatii kanaaf manni kun kan argamu magaalaa Jimmaa naannoo Gabriel Safar yookiin 5 kiiloo bakka jedhamutti argama. Akkuma isin jedhee karaa toora waatsaappiin na gaafachuu dandeessu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.